Eenyu akki kee? Omtinuu utuu hin turin, uumamni utuu hin argamin, lakkoofsi guyyaa utuu hin jalqabin, jalqabattis utuu hin jedhamin, bara baraa tokko alfaa jiraattee uumama hundumaa iddootti uumte. Kophaa kee uumama waan hundumaa bareechiteetta, eenyutu sitti gungumaa? Maaliif akkas na uumtee hanan gaara gootee siin jedhaaree tulluun maaliif as na gootee? Abbaa hojii gaarii uumaa uumee bareechuu, komii malee hunduu galata siif haa galchu. Raawwateera namni jechi afaan kee, waan jettu goota eenyure akki kee? Na dinqisiise hojiin uumuu keetii, oqubaa fudhadhu galannis kan keeti. Eenyu akki kee yaa Waaqa guddaa, jechi kan hin ibsine madaalaa qabdaa? Tilmaam dhiyoon sin ibsu, saayinsiinis akka jirutti sin mul'isu. Yaa Waaqa guddaa, ati guddaa, guddaa guddaan olii, guddinni kee hin tilmaamamu, hin dhumu kee barri. Omtu amma kee hin gahu, waan ati hojjettu hojjechuu miti, qorachuu iyyuu hin danda'u. Jabinni kee guddaa, dandeettiin kees adda. Jabanni kee dheeraa, umurii hin dhumne qabda. Ati dinqiidhaa beekamtee hin dhumtu, ati guddaadhaan biras hin gahamtu. Ati jabaadhaa, jabanni kee hin beekamu, bara baraan jiraatta, barri sirkatti hin dhumu. Ati beekadhaa, eenyutu si qorataa, waan feetu goota, eenyutu maaliifii si gaafataa? Ati jiraatadhaa, duuti si hin beeku, ati beekadhaa, ogeessi si hin qeequ. Bara fixxee jiraatta, dullumni si hin beeku, ati addaam, eenyuree akki kee? Mee haa dubbatu, jiraa fakkaattiin kee? Utuu itti kennite inni bulchu bakka kee. Madaalaa hawwaa eegdee harka keen kan madaalaa hawwaa eegdee harka keen kan to'attu qabdee. Eenyu akki kee guddaa koo, eenyu akki kee beekaa koo, eenyu akki kee jabaa koo, eenyu akki kee alfaa koo, eenyu akki kee omeegaa koo? Na uumte bareechitee, fiqaaduu kana hadda goote, nama ta'ee akkan jiraadhuuf hafuura keenaaf kennite, jireenya jiraachuuf jireenya keen qooddadhe, nama ta'ee uumamuu koon waan guddaan argadhe. Kan kee ta'uu koon immoo jireenyattan darbe, lubbuun koos si malee akkan boqonneen arge. Eenyu akki kee kan gorsa hin gaafanne, waa gochuufis beekaa kan hin iyyaafanne? Naaf qabaamee samiin utuban jenne, naaf harkisaa dacheen diriirsan jenne. Eenyu akki kee? Eenyu akki kee? Eenyuree akki kee? Kanan buusu bakka kee, inni hojjetu akka kee, jiraaree akki kee? Jiraaree akki kee? Dachee uumuuf eenyuun gorsa gaafattee, samii kana achi kaa'uuf eenyuun gargaarsa kadhattee? Kana hundumaa keessan addummaa keetu mul'ata, eenyu akki kee tasumaa jiraa laata? Hojii uumuu kee eenyutu madaalaa, hir'ina argachuuf eenyutu ilaalaa? Hin jiru kan ija jabaatu, suma qofaaf jenna haa galatu. Bantii waaqaa teessoo lafti ejjeta miila kee, kana hundumaa situ hojjete, eenyuree akki kee? Dhugumaan adda ati, akki kee eenyu? Yoo jiraate asaa ba'u, nutis gadaa teenyu. Waaqa guddaa bara baraa, abbaa badhaadhaa araaraa, gaarummaan kee hin dhumu, afaan koo kana haa himu. Gaarummaan kee hin dhumu, sabni kees kanuma haa himu. Hundee lafaa situ achi kaa'ee, safara isaa ofiin murteessee, samii dachees taakkuun safartaati, kana hundumaa dandeessee. Funyoo malee hunduma isaa safarta, ajaa'ibsiisaa koo tilmaama koorra dabarta. Galaana cabsatee manii isaa keessaa ba'u, eenyu dharee itti isatti gochuu inni danda'u? Bishaan yaa'utti duumessa uwwiftee, bokoka isaatiif daarii itti gootee, hundumaa madaaliin hojjetta. Arraba beekaa kamiin qeeqamtaa? Hundumaa madaalliin hojjetta. Arraba beekaa kamiin qeeqamtaa? Barii lafaa iddoo isaa barsiifta. Galgala aduu yeroon ol galchita. Jalloota balleessuuf dachee qabdee urgufta. Yookiin loltoota tafkiin dhimma kees ni baata. Bokkaa roobsitee lafa jiiftee, biyyee gogaa jiiftee wal qabsiiftee, margi margee dacheen miidhagee, isaan guddisuuf boruunis baqaqee, daraaraan dabalamee hunduu tottolee, eeyyee ati dinqiidha, hin jiru akki kee tokkollee. Burqituu galaanaa madda isaa beektaa? Gadi fageenya isaas eenyutu qorataa? Balballi karra du'aa siif ni banama. Karra sodaachisaas sumatu abbooma. Iddoo ifti irraa dhufu ka'umsa isaa beektaa? Madda dukkanaas ati ni argita. Gombisaan cabbii siif ni mul'ata. Guyyaa lolaafis ati isaan ergatta. Bittinfamuu qara ifaaf ati karaa baafta. Uumama akka hin miineef oozooniin ittifta. Lolaa bishaaniifis karaa ta'uuf saaqxee balaqqeessa qaqawweessas daangaa itti goote. Lafa onaa gogaattis bokkaa kee roobsita. Hongeen akka baduuf jiidha kee coobsita. Bokkaanis keetii fixeensi gara barii guddatus situ itti godhaam daarii. Qorra madda itti gootee ittifta. Ho'iinsis keetii maalitti fakkeeffamta? Bishaan wal qabsiiftee dhagaa goota, callabboo diriireen qorra guddaa buufta. Urjota torbii tuutan walitti hiita, hidhaa urjota sadees ati ni hiikta. Ishii furguggamtuufis ati karaa saaqxa, eenyu akki kee tasumaa jiraa laata? Eenyu akki kee tasumaa jiraa laata? Urjii Amaaqexaaf ati karaa baaftee ilmaan isaa waliin ati kan bobbaafte bakakkaan akka ba'uuf ati ni ergita sagalee sodaachisaa wajjiinis gadi baafta. Kan ati waamtu hunduu kunoo hasan jira jedha abboommii kee malee eenyutu kan biraa fedha. Ogummaa keetiin duumessa lakkoofta bishaan akka kennuuf tooran gadi baafta. Abboommiin ati hawaa kanaaf kennite, seeranni dachee kanaaf bu'uuressite. Akkam dinqiidha dinqisiisaa koo, hubatee biran ga'u kaa sammuun koo. Duumessa lakkaa'uu ati kan dandeettu, bishaan samii keessaa ati kan jiksitu. Biyyeen jabaatee supheen akka wal qabatu, eenyutu kana godhaa mee takka haa dubbatu. Ati mootiidha mootii kuma kitila mohu, aangoo kee sirkatti qabu eenyu kan danda'u. Eenyutu yaa mootii waggaa 1000 mo'i siin jedhaa? Waggaan 1000 siifoo guyyaa tokkodha. Eenyutu sirratti ka'ee aangoo kee sirkaa fudhata? Jabina isaa abdatee eenyutu siin morkata? Loltoota waammatee teessoo keetiin kan mormu eenyudha inni bulchiinsa keen kan falmu? Mootee jiraattaa bara jiraattu hundumaa aangoo kee dhabeef eenyutu sitti gungumaa? Loltoonni utuu siin marsiin ofirraa buutee ati ni jiraatta nagaadhaan samii fi lafa guuttee. Kan si mormaniif dheekkamsi kee guyya tokkotti, kan si sodaataniif araarri kee kan bara baraati. Abbaa ulfina hundumaa isa surra qabeessaa dhugumaan si sodaachuun hoo ganda keetti nama geessa. Iddoon buufata kee eessa siin hin jedhamu, ati ni argamta bakka itti galanni kee siif aarfamu. Iddoon buufata kee bara baraan haa eebbifamu, maqaan kee jabaan gurguddoota naaf faarfamu. Argamnii fi suurran kee lafaaf samii bareechee, samiin teessoo kee taate akkamittiin si dandeechee? Ati badhaadhaadhaa badhaadhaa waan hundumaa, waa si gaafatee dhabee eenyutu sitti gungumaa? Harki kee hundumaan guutuu guuttes ni kennita, kennaa keetiin tasumaa waa waakkattee beektaa? Kan qabu hundumaa bakka tokkotti kan namaa kennu ilma isaa kennaa guddaa fudhanneerra galata haa jennu. Isaan jireenya qabna kan inni ittiin waame sagalee keessan baasaa gooftaa kanaaf ilil jedhaame. Ameen. Waaqayyo.